أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون. عما يتساءلون سورة مكة بوتراي. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata mushrika Qureeshiidha waan isaan wal gaggaafatan kana Rabbiin dubbii isaa san dubbii isaanii san zaahira baasee jechuudha. Amma samaalirraahi yatasaa'aluuna wal gaggaafatanii jedhe. Wal gaggaafatan. Mushrika Qureeshii kanaatu wal gaafate jechuu duba. San maalirraahi wal gaggaafatanii jee duba. Meegaa maalii jedhanii kan maalirraa wal gaggaafatanii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbii isaanii zaahira baase jechuudha. Ani naba'i al-aziim dubbii guddoo irraa wal gaafatan jee. Dubbii guddoo irraa wal gaafatan, dubbii jabduu irraa wal gaafatan. Annabu al-aziim dubbiin guddoon sun guyyaa kami jennaan, alba'su ba'da al-mawt, eega duute kaafamu kanarraa wal gaggaafatanii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Alladhii hum duba dubbiin guddoon sunuu gartee isaan fiihi dubbii tana keessatti mukhtalifuun ha wal dhabanii jee duba. Garii warra itti amanee jira, garii warra itti kafree jira, dubbii tanarratti wal dhabanii jiranii jee duba isaanummaanu. Mukhtalifuun fiihi ani naba'i laziim dubbii qiyaamaa tana keessatti wal dhabanii warra gartee amanee jira, qiyaamaa tana warra amanee jira jechuudha. Warra qiyaamaa tanatti hin amaninii jira jechuudha. Kana jee gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duba gartee suuraan suuraa ajaa'ibaati suuraan tun. Ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiis Abdallah ibn Abbaas odeessu riwaa Tirmizii keessatti Abuu Bakr Siddiiq akkasumatti gartee Abdallah ibn Abbaas Abuu Bakr Siddiiq maal jee duba wayita irraa odeessu yaa ergaa Rabbi. Qad shibta arrooytee arriin si baatee jirti barii jeen jechuu duba Abuu Bakr Siddiiq. Ergaan Rabbii duba maal jeen? Shayyabatni Huudun wal waaqicaatu wal mursalaatu wa ammaa yatasa'aluun wa idha shamsu kuwirat. Yaa boo waanni na arreeyse bar. Arrii tana waanni naan facaase. Suuraa Huudi, suuratul waaqicaa faadha, suuratul mursalaat tatti dhufuu teenyu tana, wa amma yatasa'aluun ta keessa jiru tana jee kunoo laal. Ammaa tana jee ergaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Arri naan facaafte jee. وإذا الشمس كورت وإذا الشمس إذا والسماء ورتي سورة قرتي ديو تنا قران إذا الشمس كورت فا إيه سورة كنا تن أرينا فجأة يرجع ربي عليه الصلاة والسلام. إيه دبا إرجع ربي عليه الصلاة والسلام سورة تنا كنا جيني كدبا مالف إرجع ربي عليه الصلاة والسلام سورة نبأ تنا hedduu qaraa jechuudha. Hedduu qaraa. Zuurii keessa faa riwaa biraa irratti zuurii fi asrii keessatti faqaraa bin al-mursalaat riwaa Bahiqiif akkasumatti Xabraaniin odeessan keessatti mursalaatii fi naazi'aat amma yatasaaluunaa kana faa suuraa akkanaa tana fallee nuu qaraa jedha. Saniifuu fadaa'illi isiidhaa ergaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam hedduu jaalala isiidhaa qabaachuudha gartee si agarsiisaa jechuudha duba. Duba maalirraa si gaggaafatan oduu jabduurraa? Alladhii dubbiin oduun jabduun sunuu fiihi dubbii sana keessatti muktalifuun kan wal dhaban gariin kan itti amane gariin kan itti kafre jechuudha. Waaqeeffataan Arabaatti kafre, mu'minnoonni gartee warri Arabaa gartee Qureeshii gariin isaaniitis ni amanee fudhate. Gurguddaan sahabaadhaa jajjabaan warri lambar waan irra jiran warra Qureeshii kanaa beek islaaminattis. Warri kufrummaa irratti lambar waan irra jirus isaan waa beek. Wal dhabanii jedhuma. Waan wal dhaban keessatti garii gartee eega duune ni kaafamna itti amane, garii eega duune hin kaafamnu jeettiti. Kallaa sayaclamuun, duba gartee dhugumaan beekuu jiraatanii akka isaan jaan kanaaf dubbiini sayaclamuuna wili beekuu jiraatanii jedhe. Laysa al-amru kamaa yaquuluun, eega duune hin kaafamnu akka ja'an kanaa miti, dhugumaan gartee sayaclamuuna beekuuf jiraatan. Thumma kalla, ammallee akka isaan ja'an kanaa miti, dhugumaan gartee sayaclamuuna beekuuf jiraatanii jedhe. Irra deddeebi Rabbiin eega du'anii ka'uun dhugamoo dhugaa miti beekuuf jiraatan jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sirri beekuu jiraatan, gana qara'uu jiraatanii jedhe, gana beekuu jiraatanii jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Thumma kallaa sayaclamuun, warri gartee ammallee eega duune hin kaafamnu jedhu kana wuli beekuu jiraatan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Alam naj'al al-arda mihaada, saboo nuti hin goone dachii tan afaan goone hiije? Dachii tana afaan goone hiije, uumaa tanaaf laaffifamtee afamtee ka irra deeman, ka irra bobbahanii galan hin goone? Si afaadhaa bar, karaa irra baafattee olii gad hin deemtaa bar. Dachii tana hin goone hiije duba afaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Ee, godhe wallah. Wal jibaala, gaara kanan goone awtaadan, gadhawa dachii tanaan goone hije gadhawa. Maaliif? An tamiida bikum, akka isin hin sossooneef dachii tana gad irratti gad hin dhoorkine hije, gaddee gadhawan goone hije. Wal jibaala arsaaha, karaan egaa suuraa gartee dabra keessatti gaara kana gad hin dhaabe je dachii tanaan duba akka sossoone. Wal jibaala, gaara awtaadan, duba gadhaha goone je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa khalaqnaakum azwaaja, isinii kana isinii gartee isinii kana isin uumne je, qinditti isin uumne je, dhiiraa fi kunoo dubartii goone isin uumne akka walii qananiitaniif, gariin keessan garitti akka qanani'uuf, akka waliin buhaartaniif, akka hortee heddummeeffattaniif. Mee akkanatti gartee isin hin uumne hijee duba? Kun dhiira, kun dubartii, mee laala, waliin bareedan bare. Namni kun muraa deema, dhiirtii dhiiran jamtu yoo dubartiin cinaan jiraan, dubartiin dubartiin jamtu yoo dhiirti cinaan jiraan. Mee qindi qinditti isin hin uumne je Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Ayata biraatti: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum. Wallahi mallattoo tokkichummaa Rabbiirra waan isin qaceelchurra lubbuma teessanirraa isinii uumuu, aadamumarraa isinii uumuu je, azwaajan, jaartii duba, litaskunuu ilayhaa, gartee gara isii taka buhaartan, waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaa, bar isin jidduu godhee jee bar, jaalalaa fi rahmata jidduu godhee bar. Maqaa warri isaanii takkaa yaamin hin yaamaa bar, guyyumarraa ka'ee gurbaa. Isiinis akkas jettee yaamtii bar. Eenyu ka jaalala jidduu tana darbe? Eenyuutu akkanatti tolchee jee jaalala kana? Niin fuudha jeetiin tala namaa qaaxiraa bulee barbaadee akkana jira. Isiinis akkasuma mee gurbaa gaarii tokko jettee daaraa taate jechuudha. Eenyu akkana godhe? Allahu al-Wahid al-Ahad, Rabbii tokkicha duba. Anaa isinii godhe je. Soddaan jabaan Rabbii beeke. Kan gartee jabaan kabajamuu qabu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Indi isin hin uumne Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waja'alnaa nawmakum subaataa. Aboo hin goone duba hirriba keessan kana duba rahaa qaama keessanii hin goone hiyye duba. Yeroo dadhabdee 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 rafnaan dadhabbiin sun hundi kutte. Duba gartee akka waan sanit deemtu. Silaa namni hin rafne waan takka dalagee fiinxaan baasuu hin danda'u. Abadan rahaa qaamaa isinii hin goone ija hirriba keessan qaba. Bar fayyeetiin kee ijaaba rafe. Hirriba quufeeti rafeeti fayyeetiin ka'a ijaaba. Rahaa qaamaa isin goone abbaa kiyya. Waja'alna al-layla libaasa, halkan isiniin goone ija duba ka keessatti duba gartee dhokottan, gartee hajaa dhokottanii hajaa teessan gaggeeffattan. Awwa halkanoo dukkanaa iniin gala jetteeti. Ee, silaa dhiirti gariin akka bolola gartee qabeenyaatii waan jette manattuun galtu, dukkanaa jettee manatii galtii bara. Ka keessa waa dhooyfattan jeelaan halkan kana keessatti. Libaas jechuun uffata jechuun kun dukkana keessa waa dhooyfattanii waa dalagattan, haajaa teessan, amrii teessan gaggeeffattan. Isin hin goone. Ee, godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Godhee jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walleyli idaa yaghshaha jee bara ayata biraatti kana. Waja'alna an-nahaara ma'aashaa, aboo guyyaa isiniin goone hijetu ha keessatti deemtanii jiruu teessan dalagattan. Ha keessatti jiruu teessan ooffattan. Jiruu teessan keessatti dalaydan. Isiniin goone Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Godhe wallahi Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nu godhee jira. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wabanaynaa fawqakum, isin gubbatti hin jaarre yaa ilmaan namaa. Sab'an shidaada, samii torba jajjabduu isin gubbatti hin jaarre. Ey, sab'a samaawaat, samii torban jajjabduu isin gubbarratti hin jaarre je. Akkasumatti gartee urjiidhaan bareechinee hin jaarre. Rafa'a samkaha fasawwaha, dhaabasii ol fuudhee wal qixxeessee urjii adda addaatiin shaa godhee bar gartee isin hin jaarre samii tan. Kan nam tokkollee isinitti hin falmine, kan namni hundi itti wal qixa isin hin goone hije. Godhe wallahi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waja'alnaa, ni goone ammas, siraajan wahaajaa, ifa akkaan ifu isinii goonee jira jedhe. Aduu baana. Aduu akkaan iftu isinii goonee jira jedhuba. Ha caalama kana hundaa ibsitu. Mee baawuzaa miti elektirika feete gargar, mee kun elektirikni kunu biilli kunu nu dadhabsiisee beeka. Biillummaan guyyarraa halka baatirraa nutti ol deemu kunu daaraa nu godhe beela. Mee ifa Rabbii kana mee laala dhume. Ifa uumamaa kana mee laala. Kan Rabbiin akkana nu ibse kana. Duba gartee ni goonee jee duba gartee siraajan ifaa wahaajan guddaa kana gartee isinii goonee jiraa jedhe. Ha ibsu. Ha bakka hundaa'u isinii ibsu isinii goonee jira jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، ni buufnee jee duba min almucsiraati, duumeeysarraa isiniif buufnee jee, maa'an thajjaajaa, rooba gurguddaa isinii buufne jee. Bar dukkanaa'ee dukkanaa'ee dukkanaa'ee, wallahi akkasin rooba gurguddaa isinii buufne jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maal jee Rabbiin ayata biraatti? Allahu alladhi yursilu riyaaha fatuthiiru sahaaban, Rabbiin isuma je kan gartee ergee qilleensa kana ergee kan duumeysa kana oofee ganda roobsisuu fadhe duumeysa kana irra geeyse je. Bar dhalatee dhuma dukkanaa bar. Mee laalla dheeysaa dhufe duumeysi roobaa sun dheeysaa dhufeen jee bar. Mee laalla dandeetti Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fayabsutuhu fi samaa, samii tana keessa bal'isee akka fadhetti je. Wayaj'aluhu kisafan, gartee muraa gurguddoo gurguddoo tana godha je. Hogguu kana ol laaltu gaara gaara fakkaata je duumeysi kun. Fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi, ni garte jeetu borooba achi gidduu bubu'u garte jeetu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala asitti? Wa anzalnaa, ni buufne, min almucsiraati, duba duumeysarraa, maa'an thajjaajaa, rooba gartee gurguddaa buufnee jeetuba. Duba kanaa je kana je rooba gurguddaa buufnee je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaliif rooba guddaa kana buuse? Linukhrija bihi, rooba kanaan biqilchuudhaaf jecha, habban, firii namni nyaatu, wanabaatan, meeyra gartee biqilchuudhaaf jecha je. Beeyladaa teeysaniis akkan garteen hadiyyoon beeyladaanis ni nyaata, ilmi namaatis ni nyaata. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin samirraa rooba nuu buuse duba. Alhamdulillah, kanaaf buuse duba, kanaaf hin buusee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Beeyladaa teeysanii fi isinilleen akka gartee firii nyaattaniif kanaaf hin buusee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wajannaatin alfaafa, ooyruu jeen malle, hey, basaatiin waxadaa'ik, ooyruulee gartee. Duba gartee kan gosa gosaadha. Kaan gartee timir, kaan burtukaan, kaan maarre, kaan bishinga, kaan xaafi, kaan boqqollo. Bar jannaatini jechuun bara akkanaa bar. Bara akkanaa bar. Duba alfaafan ta wal keessa saartu jee duba. Gariin gariin mukni kaan achi keessa keessa bu'ee kaan keessa seenee akkan wal keessa seenee wali saartee wali dastee teessi duba. Ooyiruun tun duba akkasitti buna malaal. Yu'jibu zurraa. Duba namni gartee warri waa qotatu akka jaalata jee bara. Kana jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata biraatti dubbate. وفي الأرض قطع متجاورات dachiin tun muraa adda addaa qabdi jedhe. Wajannaatin masnoolee adda addaa jira jedhe dachiin tun olluma jedhe asiif as ooyiruu abalu wasana abalu jedhanii adda adda jirti jedhe. Maali ooyiruun tun takkaa ooyirummaan teetunu wasana gartee taan timira dhaabdee, taan boqqolloo dhaabdee, taan bishingaa dhaabdee, taan qammadii dhaabdee, taan garbuu dhaabdee, taan xaafii dhaabdee ilaal. Min a'naabin wa zar'in wa naqiilin sinwaan wa ghayri sinwaan. Kan damee qabuu fi ka azalaa qabuu, ka azalaa hin qabne, ka adda addaa kan biqilu jira asuma keessa. Muduraa fi kuduraan adda addaa. Yusqaa bimaa'in waahid bishaan tokko dhuga dachii takka irraahi mee laala timirri mi'aan sun eessaa bahe, mandariinni mi'aan sun eessaa bahe mee laaladhu, mee dandeeytuma rabbii tana laaladhu abbaa kiyya. Wallahi dachuma gosa takka irraahi waan adda addaa isinii baasa bishaanuma tokko dhugee dachiinis takka. ونفضل بعضها على بعض في الأكل garii isaa garii nyaata keessatti walirra caalchifne jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qaali hogguu bitattu akkana wal keessa saartu ooyiruu gurguddoo akkana isiniif hin goone jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wallahi godhee jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Godhee jira jechuudha. Inna yawma al-fasli kaana miiqaataa. Duba guyyaan addaan baafamiinsaa jedhe. Yawma al-fasliin guyyaa qiyaamaati. Huwa yawmul qiyaamah. Guyyaa qiyaamaati. Kaana miiqaataa yeroon itti godhamee jira jedhe. Guyyaa isiin taatu beekamaadha jedhe. Namumaaf hin himini malee Rabbiin ni beeka duba. Yeroon itti godhamtee jirti jedhu. Hin dabaru. Laa yastaqdimuuna anhaa sa'atan walaa yasta'akhiruun. Duraas bahuun hin jiru, boodaas aanuun hin jiru jedhu. Itti isin idaan irraa isin hir'isan. Ammoo yeroo isiidhaa nam tokkolleen hin beeku jechuu Rabbii subhaanahu wa ta'ala Rabbii tokkicha malee. Sii kanallee waa booda sin aansine, umrii tee waa akkana sin dheereysine illaa li ajalin macduud. Qaba beekamaa ta'e tokkoon malee. Inna yawma al-fasl kaana miiqaataa. Guyyaan gartee faslii kun duba gartee yeroon itti godhamaa ta'ee jee duba. Kana je. Kana. Yawma yunfakhu fi suur. Guyyaan sun guyyaa afuuffaan godhamu jee duba afuuffiin godhamtu jee gartee garrii keessa. Fata'tuuna afwaajaa. Qindi qindiidhaan dhuftan. Jamma jammaadhaan dhuftanii jee duba. Namuu ergamaa isaatiin wajjin kaafamaas akka isa fakkaatu nama isa fakkaatu wajjin kaafamaas. Munaafiqni munaafiqaa wajji deema. Mu'minni mu'minaa wajji deema abbaa kiyya. Yawma nad'u kulla unaasin bi'imaamihim. Nama hundaa'u imaama isaaniitiin yaaman. Namni gartee warra Nabi Muhammadis tartiiba isaaniitiin deeman nama isa fakkaatu wajjin jechuudha. Yawma yunfakhu fi suur fata'tuuna afwaaja. Ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jee duba? Guyyaa gartee garriin garrii lama maa bayna nafqatayni 40 duba 40 jee duba. 40 jee amata 40 jee duba. Duba kanaa jee maal jee riwaa Abu Hurayraan odeessa keessatti. ما بين النفقتين 40 جنان قالوا 40 يوما قويا 40 قري تكا تكا يدو 40 جنان ما جنان قويا 40 جنان أبيت أندي دي جندوا أبو باتي قرتي باتي 40 جنان أبيت دي دي جن قال 40 سنة أمت 40 جنان دي دي جن إيه رولمان قرتي واني جانين باتي أمت 40 إيه قسي مال دي Eega garree garrii 40 gartii lamadaa ugguu afuufamuu deemu san thumma yanzilu Allahu min as-samaa'i maa'an. Rabbiin samii tanarraa rooba buuse. Fayanbutuuna kamaa yanbutul baqlu, akka citaan gartee xarafa gartee afaan galaanaatti gartee jirutti biqilaa jennu nama kun. Laysa min al-insaani shay'un illaa yublaa. Ilmi namaa kun qaamni isaa nyaadhamee dhuma je illa cadaban waahidan, lafee takka malee. Wahuwa cajabu dhanbi, lafee dugugguruu tajaan hin tanaa je. Wahuwa minhu yurakkabu alkhalqu yawma alqiyaama. Ilmi namaa sanirraahi wali kakkaayamaa jee duba. Wali kakkaayama. Fata'atuuna afwaaja, akkasii wali kakkaamanii murna murnaan dhufa. وفتحت السماء فكانت أبوابا، سمين ni banamti. فكانت ni taati أبوابا hulaa taati jedhe. Kuna فطرت dila jenna sun hunda gartee maali? Samiin ni banamti, فكانت أبوابا hulaa taati jedhe. Hulaa dhodhoo'uun sun hulaa tanaatti banama jechuudha. Achirraa gartee malaayikaa gayyaati jechuudha. Guyyaan sun guyyaa jabaa waan ta'eef. فكانت أبوابا hulaa taatii jedhuma. وسيرت الجبال, gaarri ni deemsifamtii je, bakka jirtu tanarraa deemsifamtee. فكانت سرابا, duba siribiidha taatii. Siribii gaarri guddaan kun deeffamee siribii ta'a. Siribii jechuun siribii dachii gammoojjii keessatti takkaa'u mee warra waanitii kana warra magaalaatillee ooma isaan beekanii yoo jenneen, ispaaltii tanarra yoo laatte aduu akkasitti oogute bishaan hin fakkaattu nagarre wayitu akkasi dura yaaba, waan akka bishaanii takka akkana bijjettu siribii jedhaniin. فكانت سرابا akkas taati. Niin qabaa niin laalaan hin agartu, ammoo akkasitti qogartay baanziina faa gurraa banan hin agarre, hoddaa baanziinaa kana wayitu akkasii akka waan yaa'u fakkaataa, bishaanii fakkaata. Siribii waan akkasiisan warri gammoojjii ni beeka, himuuf hin fa'u. Warri gammoojjii sirruma beeka. Dachii gammoojjii tana oguu kana kan laalte woomaas dura yaalaa siribii san, maaliif waan oogituu taate, dachii oogituu tana hedduu jiraatti. Akkana taati, akkana yaatee dhabamtii jedhuba gaarri. وتكون الجبال كالعهن المنفوش, gaarri maal taati jedhuba? Akka gartee suufa dhumee taati. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب, gaarri kun dhaabbatti fakkaatti ammoo akkuma duumeysaa yaatee dhuwantii jedhuba. ويسألونك عن الجبال, gaararraa si gaafata Rabbiin, gaara kana akkam godhaa jedhanii si gaafata. فقل ينسفها ربي نسفا, Rabbiin gartee dhukkee godhee isii tana facaasa. فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا, dhooqaa fi tullu takka illee agartuu jedhu. Gaara kana deemsisuu ta'a, Rabbiin سبحانه وتعالى ni deemsisa jechuudha. Achitti dhaabna insha Allah. Achitti dhaabna, kaan borochirraa fuuneeti gadi gaffinnaa jechuudha insha Allah. بارك الله فيكم.